Man xalaba al-ma'aalii istaqbala al-awaalii. Namni olaantummaa barbaadu oloodha qaceele. Karaan gadoo miti. Karaan karaa nama raffisuu miti. Karaan karaa magaalaa keessatti nama beekamaa tokko mutlaqa ni gala haasofni wayya. Karaan jabaa. Man xalaba al-ma'aalii, namni olaantummaa barbaadu, istaqbala al-awaalii. Oloo oloodhatti fuula deebite. Ati olaantummaa barbaannaan addunyaa ta'us aakhira ta'us oloodha qaceelte. Akkasitti barattoota keenya jajjabaachuun nurraa barbaachisa. Man jadda wajada. Namni waan itti jajjabaate ni argata. Xalabul ilmi fariidatun. Ilmii barbaaduun dirqama. Wattafarrugu lahu ibaada. Ilmiidhaaf baatii takka ta'us amat takka ta'us majliisa keessa taa'uun matummaanuu ibaadaaya. Walbahthu anhu jihaadun. Kitaaba muxaaluun, kitaaba katabuun, irra dhaqatuun jihaada. Imaamu Ahmad akki jee, guyyaa qiyaamaadhaa dibeeta aalimni ilmiin katabuu fi darasaan ilmiin katabduu fi dhiiga shahiideedhaa saanaa takka irra qicanii, dibeeta gartee ulamaa'iidhaa saanaa takka irra yoo qican, dibeeta ulamaa'ii ka darasaan ilmiidhaan katabdu kana qalama kana gadiin daba jedhe, isaarra ulfaataa. Sharii arba'iinaa laalame, sharii arba'iinaa ka Useymin Imaamu Ahmad ichi keessatti hin arge, duriin arkee bar. La ilmii tana bahthii godhuun, irra dhaqatuun jihaada.